Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi jaallattoota warqeeshoo jirra jirtu akkam nagaan keessaa fayyaa keessan jiru jireenyi afiyaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha. Baga jiraattanii baga sa'a kana eegdanii isiniin jedha. Galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jedha. Har'a sa'aadaa irratti biraankii takka dalaguu deema. Biraankiin takka amma akkuma isiin mana isitti na yaamte biraankiin takka naa dhufte. Biraankii san sa'aadaa irratti dalagaa. Hanga dhuma sagantaa kiyyaatti na wajjin turaan affeerraa kiyya isiniin jedha. Waan sa'aadaan jettu hin aarti ni lolti yookiin ammoo waan biraa dubbatti san kanuma waliin ilaallu ta'a. Haga dhuma sagantaa kiyyaatti na wajjin turaa isiniin jedha. Hayyuu waan akkasiiti gabbaatee amma erguma isiin gabbaatetti piraankii kana dalaguu isaa irra dalaguu qabaa jedheeti yaadni naa dhufe waan akkasiiti isiniin jedha. Inshaallah kaa mee waan isin jettu walumaan dhageenya. Een. Eessa dhufte? Koseen. Maal taatee gagalfootisi? Mataa na dhukkuba qabbana na dhayna fakkaatte. Maal taatee? Maal taate? Waan kana. Mataan kun nama kana rakkaa mana keessa qaqqoora. Mee wallaahi. Haakama maal dhagarree? Haakima illee dhaqee kiniina naa kennani. Siriin sirumaa naa godhaan jira. Hayyee. Akkas. Waan jedhu sitti hajame beektaa? Maal naan jette? Naguma. Wallaahi naguma. Waan sin jedhu amma bora Abubakariyoonni ogur deema sin jedhe dhiisin tamaa Mees? mistira wayiitu jira. Mistira maali? Mistira akka ajaa'ibaa wayiitu jira. Gadi dhiisinii siin jedha. Maaliif yoo jette amma guyyaa kaleellee kaleellee mana kiyya bulee bire amma borullee achi deebi'ee achi bulaa sa'aadaan bakka biraa bula jedheeni shogodee jalaa bahee dhufaa naan jedhe beekte. Akkamitti? Inni naan jennaan qaawee kaatee loliin idrisii waanuu garaan na dadhabee si himaa jira abaa jirti. Hayyee. Ati akkasitti booda inni naan jennaan ansaata kana ammallee garaa isii kana ofitti fayyisee ofitti qulqulleessee ammallee garaa isii kana rifachiisee isii hin madeessu waan takka rakkoo takka akka ati irratti daleedu fedhu jedhee waliin dubbannee wal lollee akkasitti ka'ee kaa hammi ishii gisee dhufee ulaa dhadha'e manni kun mana kiyya ulaan irraa banii jedhee lolee kutee amma yoo innis nama biraa bira deema jedhee galgala inni dhufee nama biraa bira deema siin ka jedhu taate ati dubbii tana isin naan jedhin jedhiniimi akkuma nama garaa wal beekootitti jechuudha. Dubbii tana garama qabadhu akkasumatti dhoogge akka inni asii hin deemne jechuudha. Ansi waliin rifachuun fedhuu manaarra deebi'ee sa'aadaa ta'e. Ah, mara bakka biraa deemee bulaa jedhee na biraa deemaa dha. Ee si shawwee. Garuu ammoo si bira dhufa. Ee na bira dhufa. Hawaasni nama si bira dhufaati. Ee yaadni isaa akka ajaa'ibaati isaa. Waan ajaa'ibaa qabdanii akkam? Ee wallaahi waan ajaa'ibaati gaani garuu nan gammachiifne yaadni akkasii sana. Zulmii illee fedhu gara rabbiitti illee gara shari'aa islaamaatti illee zulmiidha. Kanaafuu waan akkasiiti siin jedha. Mee akkamiin ilaalta ati waan akkana kana? Mataa irra guddifte dubbiin dandeetu. Laa Dhugama. akkam. Akkamiin maali? Duuba amma waan kana si himuu ni balleesse waliin tolchisaadha. Isumaan walii galtaniiti maati? Keefitti osoo walii galleeni maal godhaa mistira isaa sitti himaan as garagalee osoo isaa walii galle Kana siin jedheen. ganama itti deemu akkas naan jedhe. Hogguu si biraa ba'u ganama. Ee ganama wayii wagguudha biraa ba'u akkanaa sa'aadaan bakka biraa deemedheen yookiin saayibba kiyya bira deemedheen shawwadee dhufaa gisee dhufee ulaa dhaye narraa banii ulaa naan jedhe. Ani jedheen kaa walittuu dubbannee beektaa takkaallee haga walitti dhufnellee walittuu hin dubbanne walitti dubbanne akkamittiin har'a taraa mana isiiti keef kana bira bultaa wanni akkas jedhu hin jiru deemi birraa jedheen akkasii walitti si beekamoo si beekamoo na beekaa yaa wayii qulaa kana banuu baadhu naan jedhe na dhaabetee kute kunoo yoo ati ammoo isi jedhe jettee anaaf isa wal dhabsiiftaa beekadhu ka'a. Ani amma maaliif gara nyaattitti yaan gara laafina fayyaa waan kana dhufee si hime jechuudha. Tamam. Garuu sima bira dhufu sima bira dhufee sima bira bula malee gara biraa hin deemuu. Akkas ayyaanni isaa akkas kaa mumkin Gara shawadee biraa shawadee gara biraa deemuu danda'a. Laa laa laa. Eega hammi ishii sima bira dhufa jedhe. Garuma biraa hin deemin malee eega akkana akkana jedhee ni dhufee ni si bira bulaa ulaan irraa bani siin jedhe. Rakkoo hin qabdu reetu garuma biraa hin deemin malee. Wallaahi. Wallaahi hammi ishii garuma biraa hin deemin. Keemitti rakkoo hin qabne saada maali? Si bira dhufaa miti. Ati dheera jaartii isaati. Mush daruuri illee na bira dhufuun maalish maali guyyaa taraa xiyyaa na bira buleemi mush daruuri guyyuu dhufee na bira buluuna taraan ta'e haqatee hayxiti haqatee hayxiti jallee haqatee jette maam Adi kanaaf saada La'aan saniif hin aaru garuu yoo mootu. Enkijibin kaammaa mataan irra guddistee jijjiirta saada ta'e ati dhugaan na hojii Laa laa waan dhalaa biraa bira deeman jettu nyaanni dubbiin naan galle beekee yeroo dura waan si sobeetiniini saadaa fa'aa bira deema jedheetiniin achi bahee gara dhalaa biraa bira. Amma yoo inni masalan guyyuma taraa teetii san tamaam guyyaa hundaa an saadaa bira gala jedhee si biraa kute ni hayyamta hin dhooggitu. Dhugaa miti wallaahi dhugaa. Wallaatiidha. Laa Wallaati. keef adi Rakkoon qabu adi. haa deemu. Nu bira adi. Nu bira adi garuu. Leessa adi ta'ee si keessa cabee bijoo rakkataa. Akkam Sima bira taatee dhufaa miti sima bira dhufaa miti. haadhu furii ani hin fedhu Si bira aadi. ani guyyuma taraa biyyaa san fedha malee saada. Garuma biraatti hin deemne eegi malee si bira adi. Si bira adi walii dhiifnee jirraa bira duraan walii. Walii dhiifnullee saada ta'e akkas hin taatu an haraama hin fedhu laa zulmiidha wanni suni zulmii hin fedhu an haqa nuulachiifuu haqa eegee akka inni jiraatu fedha malee gara tokkotti jallatee gara tokko jallisee gara tokko miidhee gara tokko ol qabuu hin fedhu. Laal akka miizaanni kun miizaanni waan tokko gisee miizaana irra kaan akkam tunillee sa'aadha tunillee sa'aadha akkana gamaa gamana miizaana miizaana jidduutti nu mazzanee nu deemuu fedha malee saada aaru jirta rabbii kaali keessatti aaru jirta keessatti ilaali miizaana jennee Aarutti mataan dhukkuba malee aarutti. Leesh mataan si dhukkubatu Kalma na dhukkuba mataan duraan na dhukkuba wallaahi. saada lawsumati Mataan dubbii dararaa na dhukkuba mataan. saada lawsumati dubbiin tun dhugaa miti diinatti bira misaada. Angara kiyyaan aadi jedha garuu gara keetiin hin beeku. Ati ni aartaa amma osoo dhufee waa sila na bira. Wallaahi ana fanni waan sila si bira taa'ee hin aaru maaliif hin aarre riyaan? Ni aarta mi? Hin aaru laa. Hin aaru laa akka aaru qaba laa. Yoo minni waa sila caljeetu si bira gale tuffii fakkaattii miree wanni sun. Ni aara ni ari'aa gisee san birraa yoo. Akka aduu na goota qaama. Akka adii hallayya jechuudha. Kophaa dandeettitti hallayya. Laa ari illee hin jedhu jeega. Ari yoo san ta'e ilaalama. Haqataa haqatana haqa rabbiillee akka jee rasuulillee alayhi salaatu salaam akka jedhan alayhi salaatu salaam nagaa rahmanni isaan irratti haa jiraatu. Dubartii tana yoo fuudhan fuudha illa shari'aa islaamaa sunnaadhaan ni hayyamama. Tamaam garuu gizee fuute yoo qalaas tokko tanaa biti qalaasa tokko taanii haa bitu yoo guyyaa takka mana kana bule guyyaa tokko mana tanaa bulu. Tamaam yoo tana gammachiise tana isaa gammachiisu akkasitti akka seera shari'aa islaamaatti baqqaasisu. Nu akka sanitti karaa sanirra deemuu fedha malee ani zulmiin atti illee as dabaruu sitti illee achi dabaruu fedha. Dhugaa dhugaa irraa beektaa fedha saada. Dubbii taraan garaa na uwwisee jirta buleetii garaa na uwwu jiraan. Saada ila guraati marta nama. Ani bar Garaa na uwwu jira. hin oowwilla garaa of hin oowwisini dubbii si keessa jirtu dubbadhu ofirraa baasi saada. Dubbii na keessa jirtu maal dubbadhee ofirraa baasee Akka asitti akkana akkana jira ammallee akkana narra dalagu jira kunoo akkana narra dalagu jira kunoo gara biraa deemee buleeree dhufee waa sila si bira bulu jira mira kophaa kan nyeeffatte anumaafis iyyuu walitti Bari jira barra nyeeffanne akka haala akka dhanaafate walitti hin diramne foon sitti maan jiru dubbate walitti ammallee bara naafis walitti duri Inni akka yaada isaatti. Inni akka isaa yaada isaatti akkasii miree noommoo wal taanee miree garaa walii beeynaa miree an dhufee maaliif sitti mi'anaa tanaafuu na zalta. Alaa sama tan akkanuma dhiisi karaa akkanumatti alaa jambi godhi sana anaaf isatu wal faama alaa dhiisi akkanumatti naasa'ini. Akkam goote saala. Ni gaafadha akkam godhe. Akkam jettee. Akkam waan akkanaa dalagaa gaafadha kaasinna himan jedhu kun waan akkanaa dalagaa gaafadha. Akkamiin beeyta waan akkanaa Ni kana beeka kan jedha. dalage siin Ni jedha. beekaa jedha. Maa ni raayidaa siin jedha. Ni raayidaa jedha akkam goote. Waan akkanaa miti naasa'ini. Alla saati jee. Oomsa ati ammoo waan dubbatti maal ni beeyta. Ni aarta garaa keessa gadi aarta laa. Ka garaa keessa aartu sun maal si taane beeyta? Coggaarraa si ta'a sitti dhukkubata. Yoo akka kiyya kana ofirraa baaste ammoo aarimu takka an amma bar wayituma dubbadhe san malee achi garama kiyya kana keessa wanni takka hin jirani garaa kiyya kana rabbiin qophaan uume garaa dhugaa. Dhugaadha kaayaa silaa akkamitti dhugaa miti jettee yaaddan? Wallaahi. Saadiye. Aartee khalaas. Anatti aartee baay'ee amma isaa aarte sila. Hayyee. Ofitti aara malee nam takkattuu naaru. Maaliif ofitti aara? Alla. Ofitti aaruun ganaa ni jirti isaa ta'e naafati waan aare walumaan aarra waan gammanne walumaan gammanne malee. Lubbuu. Saadiyyee. Saada nurraa dhiis kaaloo samatti. Aartee kanaan? Khalas hin aarinii habibti tiyya biraankii sirra dalagee dhugaa miti. Biraankiidha kun kaameraa jira. Maal yaamte dura? Biraankii sirra dalagee wallaa kaameraa laa kaameraa laa bakka itti dhoysee laa kaameraa. Wayituuti gabaasa kaameraa dhoysee biraankii sirra dalagee. Biraankiin jedhamu saada. Wallaahi biraankii sirra dalagee saadiyyee tiyya lubbuu tiyyaatti. Ati gurra si dhayeesi na haadha hubate. Ammallee na dhooyte. Maal gurri mammadaa si qaba? Leesh? Ayyee akkasitti daawwattoota salaama gaafadhu. Salaama maal Dhiifama gaafadhu? illee naa godhi yaa lubbuu Ani kiyya. aarsanii aarsanii narraa dhaabbadha lakka. Sin aarsine. Lakka narraa dhaabbadha. Sin aarsine qaama gammachuu jirraa misaala ta'e waliin gammannaa. Ani Biraan kee adda addaa waliin dalaynaa. Amma kana biraan keessa irra dalagee uumee amma sa'aataan jettee ilaala jedhee. Yoo musliimti kaameraa dhooyfatte. Reefu hooytan. Kushiinaa seenetti kaameraa. Akkuma ammaatti kushiinaa seente san. Yaani galtee biraan irratti. Ee kan Yoo inni sin bochisin sa'adanii agartaa miti. Yoo imimmaan dhiisa dhiiga sin bochisin. Ati wallaahi yoo nama hojjiste tan sirra laalusi. Tamam baay'ee. Tamam. Ofii barbaaddee mire. Kun kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya kun sa'aadhaan akkatti aartee garaa keessatti qaqqabattee of keessatti aartee kakii kan ofirraa ol hin baastu. Kanaafuu mee amma daawwattoota salaama gaafadhu siin jedhe sa'aadhaa biyyaa beekte. Dhiifama naa godhi. Ammas gaazlaan dhiifama Haala dhiifama natti sii godhe. godheetiin jira dhiifama sii godhee kalaas. Ay dhiifama sii godheetiin jira. Dhiifama sii godhee kalaas. Daawwattoota salaama gaafadhu dhiifama naa godhi. Salaamata gaafadhee jira dhiifama sii godhee. Laa wallaan hin gaafanne lubbuu biyyatti haya. Biraankiidha amma biraankiidha kalaas maalirree biraankiin Bar dhiifama sii godhee jedhee bar. Naangooni wallah isaanii. Wallaa sii godhe dhiifama. Wallahi. Wallaa kalaas wallaa dhiifama. Tamam ayyee assalaamu alaikum jedhin daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dubbadhu gaafaa laagas. Saatuu keessa gadi dhaarii uffannee naaf ta'u. Wallaa araa jiru. Wallaa sinaa sinaa. Osoo namni argu kakkana gurraachitee jira deemtee gara bosaata. Astagfirullah. Silaa gowwaa kamtu silaa natti hima jettee yaaddamee waan akkanaa. Waan akkanaa eenyuun na hima jettee yaadda yoo. Si bilbila jira.